Kilorooksii ayyaanii waggaa 15 hojjetan gaa. Dhugaa rabbi na haa nyaatu. Waggaa 15 hojjetan gaa. Oromoo koo, dhugaa Kiristoos. Kun fannoo koo kana rabbi sobume soba seetanii ijoollee shanii ulfi yeroo tatta balaashofte. Waggaa 15 gaa, hunduu 15 hojjette. Waggaa 15 5tti reessaare. Kilorooksii mataa irratti bahe. Gagdusiini. Ani kanaafan egaa. Galaa, wanti isiniin jiruuf kanaaf. Galaa, heerumaatii deebi'aa. Ana takkitti qabatan waggaa 5. Ani sanuu kilorooksiin namitti hin tokko kilorooksiin jaalattu. Taa'e kiyya giiftii galanni isaa ga'u. Takkittumallee buufnee deebina amma gara biyyaa. Ulfi safuu qabaa mijaa? Safuu? Mee ulfi safuu qabaa? Waggaa 5n hojjedhe be lubbuu mana takkitti. Dubaay bichan deemesi, Dubaay takkitti, manum takkitti waggaa 5 hojjedhes. Dhugaa rabbi. Ulfi bishaa qabaa lubbuu? Beeruut hin deemna eegga keeni. Turre Beeruuti. Deemata fooq irraa kufee gale ji'a takkatti na achiini. Beeruut ji'a takkitti naqee galagale. Dhaqeetan gale malee hin hojjenne Beeruutan. Dhaqeetan galagale, fooq irraa kufee. Fooq irraa kufee tan galagale, hin hojjenne an Beeruut. Kan hojjedhe Beeruut Dubaay qofa waggaa 5. Abibtiitiya. Waggaa 5 mana tokkicha. Beeruut gaafa naqee jiru an takkaa rakkoon agarree fooq irraa darbamee kufee san gale. Imbaasii na galchee. Ibsituu nagaan nagee yooteen. O obboleessi koo jaartii too naaf fidi jedhe egaa salphanne. Siifan fida bakka daalee. Amma obboleessa koo gara biyya Dubaay fidadhe, jaarsa koo na fidadha, ofii kee aanan dhufaa dhaqqa. Jaarsa obboleessa koo naan qaqqabdanii bara Dubaay keessa jirtan. Oduu obboleessa keessan ta'e silaa isin jala kaadhee tana. Obboleessi koo haraka kaadhee tana. Obboleessi koo haraka kaadhee tana. Obboleessi koo harakkatu biyya koo harakkatu biyya koo harakkatu biyya guddaa keessa wajjin rakkadha. Galata rabbii, dhugaan ilaa rakka hin beeku. Anillee isin jaalladha. Bireetoo, bireetoo qallaan hin jaalladhu, beetana na nyaatu. Qulqulluuti. Jameeqa ulfii maa hin himu. Maaf ani mamaa na wajjin ulfeessite? Kan wajjin ulfaa gaggatani. Eessa jira obboleessi kee? Qaaliiti. Mana Raamaa jira, ishii Raamaa bira. Raamaa warqeedha geetaan. Obboleessi koo Raamaa bira naa ture. Raamaan naa fuudhee alfaattoo. Anuu ijoollee Dubaay baay'een qaba, galata rabbii. Baxaamitti isin jaaladha geetaan. Chaarjaa jira. Guyyaa gaaf takka akka ilma namaan jalaa boo'een beeku obboleessi koo. Waan isin na jaalattaniif jechuudha geetaan. Batalay waan isin na jaallattaniif obboleessi koo eessa akka maatiin isaa jiru, eessa akka ani jiru quban qabu. Akkuma fee hojii naa galee baga Oromoo naa kenne, isinan jaaladha geetaan, galatoomaa. Jira lubbuu, jira. Jira abiibtii too, jira. Itoophiyaan kun ol na kutatte, deemii buna dhugii dhugaa'een. Coggaarraa na laaxe bunni. Galgala gala bunuma dhuga, buna. Sanuu amma sooma, aannan hin jiru. ውድ እንዴት ነው? ውድ እንዴት ነው? እንደዛ ነው። ገዛ ባል ገዛች ገዛች በጠፋች ማይፋን ኢትዮጵያቱ ሳሪ ባል ገዛች፣ ሳሪ ባል ገዛች፣ ወጪ አውጥታ መጣች። ሁሉም ወጪ ያለበት የዱባይ ወንዶች ሁሉም ولا واحد፣ ሁሉም كلكو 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 اشترتوه ባል ولا واحد ማክለቱ هناك። ሁላችሁም ባል ገዝታችሁ ነው እንጂ የተሰራ እዛ የለም። እዛ የተወለደ የለም። ተገዝቶ ነው የመጣው። ሁሉም ማመዶ ኢትዮጵያ ወደ ዱባይ የሄደ ሁሉም ተገዝቶ፣ ተጠልቦ፣ ተመርጦ ምናምን ነው። ሳራ ብቻ አይደለችም። ሳራ ባል ገዛች ለእኛ እንዳትገዙ እያለች እየመከረችን፣ እሷ የመከራችሁ እንዳታገቡ አላለችም። ሳሪ ያለችው የምታገቡት በምርጫ ID በእናንተ ታች፣ በእናንተ ስም ታች የእግራችሁ ስር አርጉ። ያ ሰውዬ የትም መሄድ አይችልም ነው ያለቻችሁ። ዱባይ ቁጭ ብለሽ ወደ ኢትዮጵያ ID እንዳታሰሪለት፣ መዳም ቤት ቁጭ ብለሽ ለሱ ዱባይ እንዳታመጪ ነው ያለች እንጂ እንዳገዙ እንዳታገቡ አላለችም። ሳሪ። ለምንድን ነው ቆይ የሰው ወሬ እንደዚህ ገለብጣችሁ የምታዩት guys? እንጂ ሳሪ ብቻ ነው እንደ ባለ የገዛ? ሁሉም እኮ ነው የገዛ። የሰው የገዛ አለ፣ በግል የገዛ አለ፣ እርታ የገዛ አለ፣ ውክልና የወሰደ አለ። ዱባይ ባል እኮ ነው guys። ውክልና የተወሰደ አለ፣ እርታ የተወሰደ አለ፣ እኩል የተወሰደ አለ፣ ውርሻ አለ፣ በጭራሽ የተወሰደም አለ። እንዴ ታዲያ ምን ነው ሳሪ ብቻ ነው እንዴ? እስከ ደግሞ ቀሚስ ገዝታለች። ምን ገዛ? ፓንት የገዛ አይቻለሁ እኔ፣ ለባሉ ፓንት የምትገዛ ሴት አይቻለሁ ዱባይ ውስጥ እኔ። ሁሉም ደግሞ አንዳንዶቹ እርጉዝ ሆናችሁ ይኸው የሰው ባል ባዳ ነገ የት እንደሚሄዳት የማታውቂ ባል ካመጣሽ ID በአንቺ ስር እግርሽ ስር አሰሪ፣ የትም መሄድ አይቻልም። በአንድ ነው የምታደርጊ። በቃ በአንድ ጊዜ እሱ አሽቃጫ ቀይሮ ባል ምናምን ካለ በአንድ ነው የምታደርጊ። በአንድ ቀን block ከኢማራቴ ውስጥ። ከዛ ኢትዮጵያ ውስጥ ቂማሉን በልቶ መኖር ይችላል። መፍቱ ነው እሱ ሀገር ውስጥ። ከዛ እሱ ኢትዮጵያ ከገባ ለሚሊሻ ነው የምትደውይው። ሚሊሻ ደግሞ ስር ቁጥጥር ነው የሚያስለው። ደጋፊ ነው ወጋፊ ነው ትለዋለሽ፣ ይታሰራል። በቃ ዘና ብለሽ ነው የምትኖሪ አንቺ ቅብርር ብለሽ ዱባይ ውስጥ ማለት ነው። እንዲህ ነው confidence። This is inside ሞክ ፊዳከል። ሳሪ እኮ አሁን ታችሁን ያሰራችሁ ሰውዬ አሁን የትም መቀሳቀስ የለም በራሷ አእምሮ ካልሆነ በስተቀር። ሌላ ሴት ያግባል እንዲህ ያደርጋል አይደለም። እሷ ያለችው ወረቀት በራሴን ያሰራሁለት፣ ሰርግ ጅል ጅል አድርጌን ያገባሁት፣ እንዲህ እንዲህ ያደርግ የራሷ ነው። በቃ እሱ የራሷ ነው። ወረቀቱ ስላሰራችለት ባሏ ነው፣ የራሷ ነው። ማንም መቀመስ የለም። ወጥ አይደለም ማንካ አርግቶ ሁሉም ነገር የሚቀምሰው ወንድ አይደለም። በቃ አጭሩ እናንተ ያላችሁ አይደለ እንዴ? እኔ ደግሞ ሁሉም ውሽና ውሽማ ያገቡ፣ እኩል ያገቡ፣ እርታ ያገቡ፣ ብዙ ከወንዶቹ የተቀባበሉ ያሉ እዛ ውስጥ እኮ አልተወለደም። ተጭኖ ነው የመጣው። ተጭኖ ነው የመጣው። ቲኬት የምትቆርጠው አንድ ሴትዮ ሁሉም ሴት ነው የምቆርጠው አለች ለወንዶች። ለምንድን ነው ስትለኝ፣ እንዴ ታዲያ ምን እናደርጋለን እንዴ? እዛ ቁጭ ብላ እኮ ነው ቲኬት ቆርጣ ባሉን አምጥታ ባሌ ነው ስትለው ብልት ብልቱ ያ ሀቢብቲ ኢሚግሬሽን ኢትዮጵያatti haadha firmaadhaan ni gadi ፈረምሲተን ጋብቻ የሚለው ከachirraa ኤምባሲ ኢትዮጵያ fideetan ጋብቻ ቻፓ ኢትዮጵያ irratti mallatteessitan፣ ከዛ በኋላ ID mataa koo jalatti ቁጭ godheetan ኒቅኒቅ ካምፓኒ dubartii takka laaleenaan ብሎክ mataa isaa gubbarratti። እንደዚህ አይነት ቀልዲን hin jiru na bira habibti። Asii lafa qaxa akkasitti firramsiifadheetan lafasaa kololee koo jala ol ketan, lafa inni qabu os kololee koo jala ol ketan. Habibti aman ulfaayiree dafe ለምን ulfaa'u? ለምን ulfaa'u? እንደዚህ አይነት አእምሮ ካለ ለምን ቶሎ ulfaa'u? Heerumtee jammuu tokko ulfaa'u ulfaa'u habibti። The colonel is inside in the ነጠላ isinii bitee, barbaree isinii daaksisee, shiroo isinii daaksisee, kafana isinii fidee, xibabii isinii fidee, uffata shawaa, uffata arsii, uffata wallaggaa isinii fidee, narraa bituu baannaan walitti gadi yaanee takka takkaan mataa keessa gadi zaqazzaqee arrabaan butuutu tokko sirraa gadi hiika. Ammumaan na dubbisaa. Sodaa sodaa sombisa iita'u. ነጠላ መስቀል isinii fidee, መጽሐፍ ቅዱስii beenxee, መጽሐፍ ቅዱስii tawaadoo, galmee kadhannaa oromiffaan, galmee kadhannaa amaariffaan isiniifa fidaa, yoo barbaaddan tigree isiniifa fidaa. በቃ qotta qaxxi yaati takkaan takkaan keessan narraa bitu waan barbaree isinii daaksisee, shiroo isinii daaksisee, silaa bituu baattanii eessa naqaan isin malee eessa naqaan hin binnu ennaa walitti gadi yaan hin binnuu jettan natti nufu hin binnaa warri jettan amma haay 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 naan jaa haay haay naan jaa hin binnuu jettanii dhufan. Jaarsa koo jinneen taa'ee ufuusaa dhugaa habibti ciise walitti uufnatti illee jiraanne koodiliitti jiraanna. Haay haay jaan ulfaadhaa ulfaadhaa. Maammadoon har'a guyyaa har'aa kana Allaan gooftaan kiyya irranaa ufee maammadoon isin hin beekne kan tujaarri mundhii sinnaaraa haay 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 isiniin haa jedhu. Guyyaa har'aa kanarra warri haay haay naan jettan kun. Haay haay isinii naa jiru Maammadoon. Rakas rakas gafanni shawaa 100 asitti gurgura callee isaa guutuu wajjin. Naxalaan birrii 70 70 kan akkana fakkaate. Rakas shiroon barbareen akkanatti harkaa wajjin si nyaachisu. Hundumtaa isinii faffidaa gadi yaa bitadhaa koottaa tap tap godhaa akka isin rakkisee bakka amman da'utti isin malee hin qabu. በቃ እስከሚወልድ ድረስ ችግር የለም። የኔ ፍቅር ሌላ ነገር የለም። አማርኛ አውሪ የምትይ እርጉዝ ነኝ አቢብቲ እንኳን ደስ አለሽ በይ ኮቱ በቃ እሺ በቃ እምቢና እምቢታ ስላ ልቡ እምቢታ እምቢታ ማለንጓ ስላ isin malee abdii maal isinii kan ulfaa'e bara abdii keessan ulfaa'e mee dhugaa rabbi abduma keessan ulfaa'e Oromoo ko abdii Amaaratii miti, abdii Tigreetii miti, abdii Silxeetii miti, abdii keessan ulfaa'e Oromoo bicha abdii Oromoo kiyaatan ulfaa'e ammas taatu borus abdii keessan ulfaa'e. Am I right? I am right. በቃ jarri afaan hin beeknetu nu arrabsiteetti immoo godina tsaqatsaqxee waan maqaa isaanii dha'eef salaamata. Eenyu lakki? Iji koo lubbuu jirtaa? Jira lubbuu jira. Mucaan kan Oromooti. Kan Oromooti. Waan takka shawaa sana mataa dhiiraa. Kararraa illee waan argaa tokkos kan asii itti makaa. Si yaade dhugaadha. Hayyuu tolan ufa ishii koodeeti. Odoon danda'e dhiira kutaa 11 keessa wajjin daddarbadha bakka baalchaa karra qabu. Dubaay qorritee kootu. Nan ufaayi. Acabacabamtanii nan ufa amma moo እጅ በእጅ ነው ተያይዘን ነው የምንመጣው። እንደዚህ ተያይዘን ከባሌ ጋር ተጎቶቶ ብለን ነው የምንመጣው። ግን ማለት anamma waan danda'e waan isinitti dhaammadhu osoo ani dhufin wanti isin naa beekuu qabdan Oromoo qabu ግን garuu wanti isinitti hubachuu qabu hagaraa wacii ofirraa qaba birrii baay'eetti ba'e hadaraa danda'ee qabaan gurguruu kan gurguruu isa kiyya hadaraa laalinaa ija keecha wanti isinitti dhaammadhu kanuma hadaraa. Amcha isin dhufta Dubaay yoo dhufta inshallah jimaata na dhufa aduu jimaata kan tuuna amantaati. Dhugaa rabbi akka ta'e si yaada Itoophiyaa fiinterii hin qabdu jee Itoophiyaan nama huqqifti jee nyaanni sii bashuma jee galgalaa ganama rooba jee uqqee borga namas waan nama dho'aa ho'aa kana asii mataan na dhukkuba jee asii garaan na dhukkuba jee asii naaca naaca ulfa jee asii galgalaa ganama rooba jee irrooba jee irrooba jee asii ibiddaan asii ibiddaan nyaata goota jee ganaa kasara qabsiifte ganaa haatitee bakkifamtee alattee elee goote cinqii naadhate harkaanatti buute haadhate harkaa shishinii ol dachaafadhee galgalaa ganama eelee godhee asii gizeetti eelee godhattee achi naa darbinatti keessummaa sitti yaatu subhaan Allah. Fudhadhaa dhugaa rabbii nan qalladani dhugaa rabbii laatti na nyaatte waan isin duubaan qabu dhugaa rabbii fudhadhaa irsaa baalee baalaachuu ነው ጌታ ባሌ ኧረ ባላቸው ነው ውሰዱ፣ ጌታን ውሰዱ፣ ችግር የለም። እርስ ቆሙ እርስ ከሰኑ ጋር ውሰዱ፣ ችግር የለም። ባሌ ኧረ ባላቸው ነው በላን ስንታቡቱ ኢንሻአላህ ውሰዱ። ባሌን የቀመሰ በእንትን ነው የሚገባው፣ በበላ ነው የሚገባው። በላ ስታቀበቱ ኢንሻአላህ በላ ይዛቸው ijoolleen namni 200f jirtan kun dhugaa rabbiin asirraan olee fooloo naa godhaa badhaasa wayii naa kennan. Badhaasas maal naan jedhani tikkeettii naa muree gara Dubaay akkana fiduufi Naasiraan olee dhaqaaf viidiyoo namni hojjetan viiyuun isaa cammaruu baana dhugaa rabbii Oromoo miti ani bakka. Buna na yaamanii amma deebitan buna dhugaa. Mataa keessatti agarsiisan hime. Isaan taabota deemni irraa mure duratti. Dheeraa tokko iyyuu. Gubadhe maloota gubadhe. Deema bakka abboo amma. Addaan qoodan. Maalan godha waaqayyo isaanii kan duraa ida kan yaadaa bulee waa'uma kana ammas irra deebi'anii. Fidi waliin geenyaa naan jiru akka mantaa wallee maaluman ta'a Waaqayyo. Biyya na maalan ta'a. Yoon as taa'e jireenyi ulfaatadha. Dubaayitti hoo nan deebi'e qobaa koo minaalbaata maal ta'e na jee sodaadha. Asittis dhiisee hoo nan deeme nadhoon asii na yalaa nan bistu. Achi qabee giseen deeme achittis na yalaa cicciratinna. Biyyan akkaman ta'a. Biyyan maalan ta'a. Jaarsi koo biiroo keessa hojjeta bara. Bishaadha dhirsi koo. Bishaadha. Bakki na yaatti gaara du'aa ka'e. Naqalaqqalee har'a. Milishuun hin jiru asitti gifitu. Milishuu jechuun hin jiru wayitii jiyyeenee maarru wayyeenee fiqir አማርኛ እኮ ያለ እየሞከርኩ ነው አሁን። በቃ nagaatti waaqa akka mana ofitti akkanumatti seenee sin bohaarsa takka isin kokkofalchiisa fidii si eegaa. Ishee lubbuun si fida. Torban tokko si bira ta'a. Guyyaa tokko bira bulchitamu guyyaa lama. Bakka nan dhufa ishee. Lakkaa hirsi kun milishaa miti nan galaafatanii. Harka dhufanii ukkaamsanii ni laa fuudhanii maqaa milishaa irratti na hin galtu. Salaamaa ta'anii milishaa dhaba gireettaan madda fitoo. Ifan gaafa dhufee ta'e waa'ee jara kana gara isaan jiran giifti tosii salaamata buuyyaadha. Waa'ee milishuu salaamata milishuu sii buuyyaadha milishuu tiktokiitii asii haxaara giifti. Abdaarii maqii giiftiitii abbaa dubbisa kormaa dubbii kormaa dubbii nama badaa ilaalu giiftii ta'u. Ani waaqa milishuutii hoo olla giiftii tosii salaamata milishuu. Maal nyaanna giifti? Ofii keetii hin hojjetta Itoophiyuma taa'ii tiijii abbaa warraa kee wajjin. Maal nyaannaa biifti? Maal nyaanna? Maal nyaatta? Birrii 200 haqxee gisee baankii dhaqxe birrii 200 malee siin kennan birrii 200 suni daqiiqaa takkan turtu ammuma gisee fidda ammoo gad deebita achumatti. Kana keessa fudhachuudhaaf horofaa eeggatta galchuudhaafis horofaa eeggatta baankii Itoophiyaa tokko je abiibti. Nyaattee amma hoo nyaattee alatti ammas keessaa nyaata gara inni deebi'uun beektu. Garaatti sibsibee ujummoo nyaatatti sibsibee nu gootan ta'e mana udaanitti sibsibee nu gootan ta'e mana mirmaanitti chaaniyaan tubboo Itoophiyaatti qaxxalatte ta'e ani hin beeku waan keessa jira Itoophiyaan jaan. An akkattoon laalee laalee jiru tubboo ujummoo keenya kan.